Geessiime. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota daawwattoota keenyaa bakka jirtan nageenya wajjin haa jiraatu jecha har'a maaliif dhufe beezaa har'a booda safara kiyya akkan kaloofne akkanatti hin dhiyaanne dhiyoo tana viidiyoo dhumaa argitanii turtanii veelloo godhatteet waci guutuu an danda'ee maal godhee maal godhee ana fuudhuu deema jettee haasofte turte achi gubbatti waa hedduu kaasaa turte jechuudha. Viidiyoon waraabdee mana veelloo keessatti. Kanaaf namootaan hedduu waan beekamaa akkas godhu jira itti fakkaateet haasayaa jiran jechuudha. Akka waan an beezaa beekamaa fuudhuuf diraamaa kana dalag jedhee fakkeessitii uummanni beeku isin na dirqee yookaan waan isin wacii dandeetteef Sa'id isii fuudhee akka jedhamuuf waan akkasii fakkeessuuf namoota hedduu akkas jedhaa turan jechuudha. Ani yaada akkasii hin qabu. Namni hunduu haa beeku. An nama kiyya jedhee waan dhiyeeffadhee jiruuf nama kiyya san beeksisuulleef deemaa jechuudha. Kanaafuu san itti himuu deemaa yoo ta'u baate mucoollee wal barsiisa jechuudha. Isin jara lamaan wal barsiisa. Akkasii Sumayyalleen immoo isin ajaa'ibsa. Hanga har'aa turte amma inaaftee as baate akka waan beeza wal arganii wajjin haasofte jechuudha. Hanga har'aa turte yeroo an fuudhin fuudhaa yookaan immoo fuudhuu deemaa veelloo isin godhannaan amante dura haasaa beezaa san kijiba seetee turte. Beezaa veelloo godhate arginaan Sa'iid beekaa diraamaa irra dalagu jira isatu iyyuu akkas gochuu jira dhugaan fuudhuu deema jettetti inaaftee jechuudha. Inaaftee as baate beezaa kaballaan dhooftee sodaachisuuf itti deemte jechuudha. Akka waan ani si fuudhuu deemu jechuudha. Waan akkasii haasoo jirti jechuudha. Kanaafuu ani yaadni kiyya isii fuudhuuf osoo hin ta'in calliseetumaan wanta jechuudha. Beezamatu iyyuu waan akkasii yaade malee ani yaada akkasii illee hin qabu jechuudha. Ani yoo dura nama fuudhu deemu sanis nam tokkottis mul'isuu hin deemu. Hin mul'eef hin deemu jechuudha. Isiin ofumaa waan inaafteef jechuudha. ለመበጥበጥ ያሰበችው እኔ የማግባት ሀሳቡም የለኝም፣ ግን ሌላ የማግባት አይነት ሴትን ብትሆን እንደዚህ በጠበጥ ከሆነ ያው ችግር ነው እና ቤዛን ቀጥሬያታለሁ። እስካሁን በኋላ አጠገቤ እንዳልደርስ አሁን ትመጣለች፣ አብረን እንጠይቃትን ትሰሙታላችሁ ማለት ነው። አናማ ቆይ ቤዛ ከሲንጀት ወንቲ ሲዋሜፍ ነው ነገ ወንቲ ሲዋሜፍ waa tokkoof si waame tokko Sumayyaa walii qaxaroo qabattaniit Waa'ee Sumayyaa dhaabu kasiima hin bareeda naannoo. Haga fedhe haa bareedu dhagaye siimaa nama waan Na affeeruuf nu waamte as? Maal si affeera miti wanti si jechuuf hin Aras dhaabachuu hin qabnu. Har'a booda dhaabadhu ka har'a booda si akeekkachiisuu dhufe beeki. Har'a booda safara kiyya kan kaloofneef. Ati amma deengad kaleessa Sumayyaa wal agartan. Dhagaye siimaa. Maa qoosta? Kaleessa Sumayyaa wal agartan walii qaxartanii. Sumayyaa wal agartanii turtan. Sumayyaa wal agartanii yeroo ishii wal argu deemtu maal qaba osoo natti himte anam. Inni minna jettee ka. Haga Na feetee isin akeekkachiiste. jettu. Yoo haga Bilbila feetee. aanaa suufneerraa bakka isatti nama tokkotti iyyuu akkan himne na jette. Haga barbaaddee isin jettu. Haga feetee isin jettu. Beektaa waan isheen na jette waa'ee waa'ee Sayidoon si himaa na jette. Sayidoon maal jaallataa? Hijaaba uffachuu yoo ta'e duratti illee inni sitti dubbate yookiin immoo dubartii hijaaba uffattu malee akkam fuune waan jedhameef isallee sirreessaafi jirta. Waan biraa immoo waan si himuun jira koottuu na jette. Okay. Kanaaf gara Sayidoo waan na kallisu gara isaatti waan na hiiksu wayii na himti jedheeni ishee amane. Waa baay'ee natti dubbatteetti bakka Sayidoo maal jechuun haala uffannaa kee maal akka ta'u maal akka feetu waan nyaatamullee ta'uu danda'a waan dhugamullee ta'uu danda'a oolmaa akkamii ooluu akka barbaadu waggaa dheeraa wajjin turtanii waan ta'eef kanaaf isa isa hunda na himti jedheen yaani ishee biraan dhaqe. Haga fedhe osoo haga fedhe waan fedhe sin jette osoo isatti sin sin jette ati silaa natti himteet ani wanni barbaadu isii yookaan ajjeesuu yookaan waan biraa gochuufi miti. Ani ijoollee miti yana mul'ise chaani jira osoo dhufeetu ijoollee ilaalee jiraadhe osoo natti himte ati ilaalamma. Si jaallatti Osoo nama na isheen. yaadu taate hin kijibdaa caqasate amma. Ati durumaayyuu isiinuu yookaan waan bira sin jette waan biraa haasoftan. Isii wajjinuu. Isilleen immoo kana sitti ofitti amantee dhufte. Akka ati argitee anaaf isii wal quunnamsiisuu hin deemne waan beekteef jechuudha. Isiinuu ka dhufteef jechuudha. Anaaf isii akka ati wal hin quunnamsiisu waan beektuuf ati akka waan nama na fedhu waan taatuuf jecha kanaafuu dhufte jechuudha. Si jaalladha kana sammuu dhugaadha. Wanna Dhaabu kaa maal qaba osoo amma nu waamtee Sumayyaan waadaan seensisteeti ofii immoo Sayiditti himinaan jetti naa himte ani isinuu adda baatan eegatiin bakka isiin deemtu jala deemee arguu hin danda'a beekuu hin danda'a. Ammayyuu ammayyuu Maal ati rakkoo barbaadda taanaan rakkina qabu karaa itti ishee itti argachuu dandeessu ani siif mijeessuu Akkam gootee danda'a. gaafsa wallotanii deemtanii ammas viidiyoo gubbarratti waan akka shugguxii ka deemtu maali ka viidiyoo gubbarratti mul'atu. Jechuun haa isheen baay'ee intini jettee argeera dubartoota kaawwan akka isheen reebaa rukkutaa turte argeera waan ta'eef tarii kophaallee yoo dhufte hayi waa malee hin dhuftu jedhee shakkeene. Sodaattee Garuu- ati silaa argatte halluu si mijii ajjeesuu deemte jechuudha. Lakki na ajjeessu Maarree ani ajjeessu kee na ajjeessu dhugaa dubbachuuf hin Maarree ani kee ajjeessu. maarree. Garuu yoo isheen tarkaanfii tokko tarkaanfattee namni dhufu taate inni suni lubbuudha waan ta'eef. Maali yaadda? Ahaa waan isheen yaaddee gara kootti dhufteetu murteessaadha. Homaa hin yaadne of eeggannumaaf qabadheen socho'e malee waan biraaf miti. Malee isheellee miidhu. Akka ishee wajjin immoo wal arguu yoo feetan karaa biraatiin iyyuu karaa ta'eetiin haa ta'u wal siin intini qunnamsiisuu hin danda'an. Wal qunnamsiisuu hin danda'a. Eeyyeen. An amma karaa barbaadde an sheeka birallee yoo ta'e karaa fe'aan deemeen karaa Sumayyaan gara keetti dhuftu siif gochuu nan danda'a. Kanaaf na waamte. Kanaaf si waame. Rakkina hin qabu bakka wal Isa akkas isa akkas gootu asinuu wal loltanii adda baatan wal dhooftanii. Isin kaballaa si dhooftee deemte. Eega isiin deemte booda atillee akka waan argite eega bineensi deeme sareen dutte jedhan san taate. Ay, rakkina Eega isiin achii deemte booda shugguxii Gara baasaa fuulduraaf illee jechuun isheelleen sodaadhu garuu nan kabaja. Haadha ijoolleedha. Hanga ta'e wayii na caalu dandeessi nan kabaja. Na dhooftullee natti dubbattullee isheetti hin qabamu. Isheen illee si jaallatti waan ta'eef abbaa ijoollee ishee waan Ati amma taateef. baruma takka amma achittis caqasii maate amma achi dheengaddallee akkasitti guyyaa veelloo godhasanis akkasii arrabsaa turte. Isii arrabsite. Isiin sababa san waan ati arrabsiteef deebitee si dhufte. Eeyyeen. Arraba irraa gadi teettu maaliif isaanii walitti ta'an amma mucayyoon Bakka ati amma kana hunda dhiisiiti na fuuyi. Kana booddee isaan ittiin kalaa'ini. Fuudhii miti. Naan amma dubbiin akkam beektaa? Ani kasi waameef tokkoffaa mucayyoon silaa nama nama kiyya kan ta'e qaba sin jedhee ture mee? Abuun qosini Mucayyoo qabu. dhaabbu simaan. Mucayyoon an amma fuudhuuf qopheeffadhee jiru. Ta walii gallee jiru miidiyaa irratti hin baasu jedhee ture amiyyuu. Akkasumatti ajaa kennu xumurataa jirra. Osoo waan tokko hin xumuratin ija namaa kan seenne jedhee sodaadhe duraan. Amma dirqama mucaa seenis miidiyaattis akka baasu amma isillee maal jette haa na kijibuu jirte malee akkanaatti lafaa kaatee beezaa jala hin deemtu. Yeroo isin veellollee godhattee tun akkasii godhaan akkasii godha jettu akkamitti anifatu wajjin jiraanna. Beezaan fa'aa akkan jira deemti. Isuma dhugaa qopheesseera na jechaa jirta jechuudha. Hayi maal Indee? kijibaare?